Kanuuf guddatu diin islaamaa kuni koottaa carraaqadha mata jazaanii. Akkanuuf guddatu diin islaamaa kuni koottaa carraaqadha jannata jazaanii. Sheikh Abdusalaam Khadiir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ولله الحمد. Xiqqoon gatataa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الصلاة والسلام على رسول الله، رسول رب العالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام، أيها الحفل الكريم، أيها العلماء والدعاة، أئمة المساجد وخطباء المنابر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لعل ساء أنت يلي كسالفا قباجر تنفكاتا تنا كيس ربي بركانا كاهو ربي كي يرى كجيلا xiqqoo qalbii teessan jijjiirachuu barbaada. Takkaa ol ka'a martinu. Dhibdeen isin biraa haa kaatu. Taa'a. Barakaa diinaa, diinaggee fi ka umrii rabbi isin bira haa kaa'u. Kabajamoota obboleeyyan keennaa, homaan hafne, rabbii keennatu dubbatame subhaanahu wa ta'aalaa. Homaan hafne. Sagaleen dubartii akka malee hammaata, isinirraan eeggamu. قال سبحانه في الحديث القدس: من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. Nama saffaa isaa keessatti na dubbate. Dubartii dubartii keessa teettee rabbiin dubbattu jira. Dhiira dhiira keessa teettee rabbiin dubbattu jira. Dhiira dubartiidhaan akkana ta'anii rabbiin dubbachuutu jira. Isinii asii rabbiin dubbatu, rabbi hoo maal isiniin jedhaa jira? Nama saffaa ofii keessatti na dubbate, anillee saffaa saffaa inni keessatti na dubbate san caalu keessatti isa dubbadha jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala. Asitti nun dhiisinii, oduun teenna sitti ol haa deemtu. Yaa rabbi, nu gammachiisi. قال سبحانه: فاذكروني أذكركم. ربي دبتشون وظيفة الأنبياء، سرا درشا يوكان هجي أنبياء ربيت. عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعبد الله بن مسعود قال ماذا؟ ذكر الله دواء وذكر الناس داء. Rabbiin dubbachuun dawaa dhukkuba maraati. Nama rabbiin dubbatu qarri isaan doomu. Namni rabbiin dubbatu haasa'u fudhatama qaba. Namni rabbiin dubbatu laalan namatti bareeda. Namni rabbiin dubbatu ulatan urgaaya. Namni rabbiin dubbatu dhungatan mi'aaya. Namni rabbiin dubbatu yoo jedhu jechi isaa qalbii gadi nama seena. Namni rabbiin dubbatu qiimaa qaba, gatii qaba. Warra gatii isaanii rabbi lafa buuse miti, warra rabbi ol fuudhe. Nama rabbiin dubbachuudhaan ol fuudhame rabbi nu haa taasisu. Idan haasoyni urga ganamaatii akkanatti deemu kuni haasawa namni keenna qullaa keessaa galu ta'uu hin qabu. Nama wahiittu yoo kiyyaa sagantaa akkanaa kana dhufeeti taa'ee caqase, da'waa hin jedhe, sheeyni tokko arda hin dubbate, oofee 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 maal jedhe keessaa waa himi mee calli ima oofee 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 jedhee jedhee takkam keessaa dubbadhu. Maal callime oofee hin dubbatee bari hin dubbate homa takka waan himu keessan qabu. Ummata akkasii qalqala jalaan citte ta gannayxee miti, ummata meeshaan dhufee dabalatee gale Rabbi nu haa taasisu. Ikhwaanii, almajaami'u thalaatha, saalimun wa shaajibun wa ghaanim. Teessuma teettu tana Harka waan ganama dhufeenillee gatee waan dhufeefillee hoongahee galutu jira. Waliyaadhu billaahi. Harka waan ganama dhufeen qofa qabatee osoo waan dabalatin qullaa galetu jira. Nama waan dhufeenillee qabatee waan dhufeefillee argatee galutu jira. Nama lachuu qabatee galu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi yaa Allah. غياث المستغيثين، فارج الهم وكاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا رب العالمين. Nama heddu lafa keette yaa Rabbi ol nu fuudhi. Nama heddu shaarte yaa Rabbi nu shuumi. Nama heddu dhooggatte yaa Rabbi nuu kenni. Nama heddu dhoysite yaa Rabbi nu mul'isi. Nama heddu xireessite yaa Rabbi nu urgeessi. Nama heddu qadhaaba isaa balleessite qadhaaba keenna yaa Rabbi nuu tolchi. Dubartii teenna ta ganamaa galgala duuyda keennan cabsuuf jala deeman, dubartii hishmaa, dubartii wara'aa, dubartii hijaabaa, dubartii adabaa fi naamusaa yaa Rabbi nuu godhi. Maaltu hafe? Maal dubbannaayyuu? Yoo hujima itti aanutti achi tare malee homa takka nafne. Sila hayaa'a nama gorsutu hafe moo? Ikhlaasa nama gorsutu hafe moo? Wallaahi thumma wallaahi alladhii laa rabba ghayruhu. Rabbii Rabbiin biraa isa malee hin jirretti kakadhe. Teessumti dhiiraa dubartiin akkanatti ati teette kun Rabbii taanaan moo? Wallaahi seenuun jannata haqiiqi. Wallaahi yoo ake kun Rabbii ta'e moo? Wallaahi yoo teessuma guyyaa guutuu osoo waan alanaa dalaydu qabdu lagattee akkanatti taa'uun kun Rabbii ta'e moo? Wallaahi haqqun ala Allaahi an yudkhilaka aljanna. Haqa Rabbi irratti jannata si seensisu. Haydi Rabbii gabricha irratti an ya'budahu wa laa yushrika bihi shay'a. Haydi Rahmaanurrahiim mootiin keenna nurraa qabu nu isa bichaa ka osoo waa itti hin daballe isa gabbaru. Teenna hoo Rabbi irratti maal inni? Allaa yu'adhiba man laa yushrika bihi shay'a. Hagatti matana barannee haa gallu gayaadha bakka. Isi matana hujitti haa jijjiirru gayaadha bakka. Nama homa takka isatti hin daballe waan dalagu ikhlaasaan fuula Rabbii bichaaf dalagu jannata seensisuun Rabbi irratti haqa. Haqa gabroonni Rabbi irraa qabdu. Tokkocha kiyya. Tokkocha kiyya. Jasada keennatti dhufne. Jismii keennatti dhufne, dhama teennatti dhufne. Qilleensa kee irra deemnee dhufne, qilleensa ati nu keessa keetteen dhufne. Lafa tee irra deemnee dhufne, walgahiin teenna tun har'a walgahii murtii durii fi haarawallee argattu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Obboleeyyan keenya. Maa kaana alhayaa'u fi shay'in illaa zaana. Dhukkudhan tiyya haawwanni tiyya. Warri miseensa Khadiijatu bintu Khuwaylid imra'atun bi alf, miseensi Faaxima, miseensi Zaynaba, miseensi Ummu Suleymi, Ummu Baraa wa Anas, miseensi jara kanaa hayaa'a kasabaa jasada kiyya al-a'maar mu'aqqata wa-dunyaa alaa sharafi nihaaya. Umriin nama deemu kana maraa waytii qaba. Hangi sun sutee jasada bareedu kanarraa jasada yoona qallaba mixii tahuu ka'e jira. Bareeda uffataa ka ofirraa qabu kana baafatee xaaqaa ka uffachuu ka'e jira. Fakam min sabiyyin yurtajaa xuulu umri waqad qubidat ruuhuhu leylata alqadri. فكم من عروس زينوها لزوجها وقد نسجت أكفانها وهي لا تدري. Ilmoo garaa qabnuuf ka dhallee lafaa qabnu, ka hegereedhaaf abdii irraa qabnu hagamii hagam ka Ramadaana tare Leeylatul Qadriin keessa hin du'a jechuun itti murtaa'e. Namni turmana umrii hawwii qabu hagamii hagam ka dheengadda Ramadaana keessa warra qabriiti ati jedhanii huccuun isaa muramtee lafa teettu ta ittiin awwaalamtu. Idan akka nama nun tahinii hin taanu, akka nama Rahmaanurrahiimitti amanee haa taanu. Nama yoo achi deemuuf ay deebi'ullee Rabbiin eeggatu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Wahaakadhaa ikhwaanii. Alhayaa'u kulluhu khayrun Walaakin fi nisaa'i khayrun jedhe sayyidni khalqii Rasuulli keenna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Hayaa'ni martinuu khayriidha, irra dubartii keessatti caalaa jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Hayaa'a kasabaa lafeeleen tiyya. Uumamaanillee Rabbi hayaa'a isin badhaase. Olii gadi deemuu fi bii'aan naannoon amalli adda addaa Bakka teessan ta Rabbi isin kaaye san irraa akka isin hin kaafne. Uffataan adaba, dhaabataan haasawaan adaba, horuu horachuun adaba, akka Nabi Muhammad irra si kaahe san irraa hin socho'in. Taxawwura haarawa hin soqin. Islaamummaan xawwartee lafa si keette boccee duniyaan sitti hawwaa jirti. لو علمت الملوك وأبناء الملوك ما نحن فيه من السعادة لجالدونا عليه بالسيوف. Qananii tola Rabbi nutti oole, fadlii Rabbi, caffee Rabbi keessa nu oolchee bulchu. Hiyyummaan nuu qananii, qananiin nuu qananii, aafiyaan nuu aafiya, dhukkubni nuu aafiya. Walaysa dhalika illa limu'min. Qaala alayhi salaatu wassalaam: cajaban liamri lmu'min, inna amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dhalika illa liman illa lilmu'min. Amri mu'minaa dinqaa jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ka wanni isatti taheef isa isaa tahe kulliinuu khayrima isaa taatu. Yoo hamtuun isa mudatu, taa'i abba, taa'i, taa'i, ilma badii santu dhufee si argate na harka, taa'i, sare najis jedhiin tuttuqee saffaa si kaasa bozoneen sareen. Mee a'uudhu billaahi mina shayxaan rajiim jedha. Osoo guyyaa ar'aa kana teessumti teettu tun haasawa urga ganamaatii deemu kurrifannee boonne, silaa malaa'ikaan dhufte asitti nu ziyaarte. Hedduu haasawa keennaattu kolfatti jijjiirame. Hedduu waan daa'iyaan asirraa jedhuuttu kolfa ta'e. Wal gammachiisuu waan addaa tahee Haala keenna gadi fageennaan wayta arrabni daa'iyaa na keessatti tuqu san osoon kurrifadhee boo'e, silaa asitti nu ziyaarte malaa'ikaan. Ikhwaanii, gaafa balaa fi bal'oollee sii bal'oma haa taatu. Gaafa cinqaa fi dhiphoollee sii bal'innuma haa taatu. Warra bayaa keessa siif Rabbi jidduu jiru san. Ila waan siif Rabbi jidduu jiru ka garii isaa ati yaadattee kaan dagatte san. Ila quuqaa dirra jala si jiru san murtiin har'a Rabbi biraa deebii haa taatu. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Ila waan atuu ofitti hin beeyne san, waan atuu quba hin qabne san daangaan isii har'a haa taatu bi'idhnillaahi al-kariim. Narji ila al-mawduu'. Hayaani kulluhu khayr. ولكن في النساء خير. يقول صلى الله عليه وسلم: ما كان الحياء في شيء إلا زانه، وما نزع من شيء إلا شانه. Hayaa'ni waan keessatti tahe bareechisu malee hin hafu jedha Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Waan keessaa fuudhame fokkisu malee hin hafu jedha Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Har'a jijjiirama jira moo jijjiiramni hin jiru? Mee harka ol qabaa, jijjiirama jira namni jettan gad deebisaa. Akka nama ija adurree kaayatee na duraan tahina. Jasada kiyya, ilmoolee tiyya, buleeyyan kiyya akka nama ija adurree kaayateen tahina. Qoree waaccuu keessa deemuuf asii gadi yaata, atama yoo asii gadi baate waaccuu keessa deemta. Nama Rabbitti amanee Rabbiin barbaadu waan taateef jecha akka feete ejjattee hin dandeettu, miilli kee jalli marti qoree. Waan alana Rabbi kaahe khalqii akka kee hin jirre ijateettu argee biraa dhufte. Dhiirarraa dubartii irra. Waan lafa tana jiru Rabbi quba qaba subhaanahu wa ta'aala. Waan ardii duniyaa tana keessatti aakhirri zamanaa kaan fixee ka akka qabu, ka akka hin qabne fide. Subhaanallah. Kanaaf waan itti gabbayaa jirtu kanaaf of qopheessi ija kan kee kana teeysuuf. Wanni ijji argite sammutti galti, onnetti galti, goynanas si dhaqqaba. Eegasii namichatu bakka ija tolfatan dhaqeeti, tuni badden dalaydu yoo naa achi jennaan baasaa ta biraatti naa jijjiiraa kaa jedheen. Keessaa baasan. Ashaganii guyyaa haganaatitti madaan hin fayyaa deebi'i jedhaniini. Hin deebi'e. Yoo laalanuu ijji namaa sutte bada abboo ta adurree malee hin jirtu hin daganne ija jedhaniin. Ambatiyya bakka itti galu hin qabu lammiin cooraa da'ootti nan galchitu tama adurree san itti naa kaayaa jedheen. Isima itti kaayaniif. Ashaganii guyyaa haganatti deebi'i jedhaniin hin laalta. In deebi'e. Ashagaa irraa baasanii laali mee argitaa jennaani ee hin arga hantuutan na dura fiiga malee jedhe. Asii gadi yaatanii haasawa har'a tawbaa irratti nu kakaase. Haasawa fooyya'uu irratti nu kakaase. Ijji teessan akka ija adurree hantuuta akka hin agarre yoo asii gad yaatan. Ija amma Rabbi agartan tanaan waan argitan hin laalina yoo asii gad yaatan. Eegasii lammii tiyya, jasada kiyya ijoollee Oromoo Islaamaa yoo tasa walitti buutan alaaqaa keessan hin kutinaa mashaakila kutaa. Imaamni keenya Imaamu Shaafi'i rahmatullaahi alayhi waan jedhan عندما تنمو أظفارنا نقوم بقطع أظفارنا لا بقطع أصابعنا وعندما تكثر مشاكلنا نقوم بقطع مشاكلنا لا بقطع علاقتنا yoo kotteen tun nutti guddattu Isii jecha quba hin cirru kottema bichaa murra jedhan. Yoo mashaakilli jidduu keennatti argame fuula deebiin keenna gara mushkilaa balleessuuti malee alaaqaa teenna ciruu miti jedhan. Ummata alaaqaa walii ciru Rabbi isin hin taasisin. Ummata wal ammatee rahmata walii qabu ka garra Rabbi rahmata isaanii godhu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi nu haa ijaaru. Rabbi nu haa tiisu. Hafuura keenna Rabbi walitti haa urgeessu. Eegasii. Salaanni asraa bakka kana jira. Guyyaan har'aa dhufne nu mara Rabbi lafa tana fide. Baga dhufne Rabbiin galanni haa ga'u. Waa hagam dabalanne yoo keessanii isin gorsuu dhufne seetan. Ijoollemmaan afaan daymaa ta hikmaan dubbattu ta lafa tana gubbaa jirtu ta osoo har'a isimmaan nu oolchite jennu tuni lafuma tana wajji jirtaniini. Wallaahi billaahi tallaahi nama ajaa'iba. Waan ajaa'ibaattu lafa tana jira. Osoo lafa tana hin dhufin mihiraaba masaajida Ameerikaattu maal akka Naayiroobiin taate nutti hime. Golgaa masjida Ameerikaattu maal akka Naayiroobiin taate nutti hime. Isteetota Ameerikaa kana kullii keessa ujoollee jaami'aa Naayiroobii irraa baatetu jira. Warri har'a ardii Ameerikaa qabee dhaabatuun guutuun ujoollee jaami'aa tanarraa yaate asitti Qur'aanatti deebitee meeshaa Rabbi itti deebise. Isin mara nama diina Rabbiititti deebi'ee masaajidatti deebi'ee meeshaan fuula itti deebi'e Rabbi isin haa taasisu. Nu mara Rabbi haa gammachiisu. Ati bari ardii Minisootaa. Haadha isteetota guutuu Ameerikaa, Masjida Tawfiq Islamic Center eenyu keessa jira? Xullaaba Naayiroobitti leenji'etu hoggana. Bilaaliin tawhiida hoo eenyutu hoggana? Bilaal Center, Masjida Tawhiida Center eenyutu hogganaa jira? Ilmaan lafa tanarraa yaatetu deemaanii jira. Maal akka Naayiroobiin taate kalee girgiddan nutti haasa'e, har'a naman nutti hime. Hawaasni keenya, hawaasni ardii tana jiru hawaasa akkam yoo jennu, lammiin tuni lammii baddee laga dhayxuu miti jenne akkasi kaaxira keenya tolchine. Fa'idaa yoo dhufnu, kullii isaa ka sunnaan rasuula Rabbi irraa calanqisu Rabbi nu argisiise. Sifaa Rabbi isinii haa godhu. Sifaa Rabbi isinii haa godhu. Mee kottu sheek. Namni hedduun du'aa'ii deeffata. Ijoollee mu'assasaa Zilaal gaaddisa islaamummaatii sababaa taate. Ijoollee daa'imman kichuu warra aarsaa adda addaa kafale, fiixaa tee keessatti waan ajabaa Rabbi si haa argisiisu. Fiixaa teessan keessatti waan ajabaa Rabbi isin haa argisiisu. Hawaasa mu'assasaa Zilaal maagarallee sima godhanii, waraajillee sima godhanii, girgiddallee sima godhanii, bismaarallee sima godhanii, gaaddifni islaamaaf islaamummaan jalatti wal gahu siin ijaarame. Ka nama diigutu jira. Rabbii kiyya, Rabbi sin diigin. Ka nama heddu diige si haa ijaaru. Ka nama heddu dhooggate sii haa kennu. Ka nama heddu dhoyse si haa mul'isu. Dubartii teenna garaan isii ilma hikmaa haa ammatu. Dhiira keenna jasada kee irraa ilmi duniyaan daraaraa isaa soorattu, ka gaaddisa isaa jala duniyaan dhaabattu sirraa haa bayu. Rabbi isin haa gammachiisu. Ummata keenna, fiixaa teessan ilma ambasan irraa dhalate ardha saffaasan dhufa jedhanii fiixaa itti deeman, ka yoo daabboo funyaaniin tuqan malee hirribaa ka'uu diduu miti, ka gurri isaa adaanan dhageennee miti, makkala mucaa eessaa dhufee hin beeynee miti, eessa gahe, eessaaf deema jechuu hin beeynee miti, mucaa gaafuma garaa haadhaatii gadi bu'e malkata qabu fiixaa ta'e Rabbi haa godhu. Rabbi isin haa gammachiisu. Ijoollee teennaa, ijoollee diinii kanaan dhaabatte, ardii tana keessatti chigginyii diinaa nabii kennaa biyyee keessa keettee daraaraan akka gaarii deemaa jiru, fiixaa kitaaba keessan isinirraa fuutu jasada keessanirraa Rabbi haa baasu. Hafuurri keessan niitii teessanii walitti haa urgaahu. Warra afaan tokkocha Rabbi isin haa taasisu. Namni kun seenaan isaa kaluutanaa miti, dheeraa. Dheeraa. Fagoo. Fagoo. Sanin maqaaf nu Rabbitti dhiifna. Yoo tuttuuyne hin saankeessina, yoo wali qabnee Rabbitti kennine haaja fixoo. Rabbii kiyya. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. سبحان الله. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ka kaan ol fuudhee kaan gad deebisu hoo, yaa Rabbi, lafa nun kaahin. Ka kaan shuumee kaan shaaru hoo, yaa Rabbi, nun shaarin. Ka kaan bareechisee kaan fokkisu hoo, yaa Rabbi, nun fokkisin. Gaaddisa diinaa nabii kennatti jalatti, yaa Rabbi, nu hayyisi. Caayaa diinaa nabii kennaa jalatti, yaa Rabbi, ati nu hayyisi. Achi ooftee namarraa fudhatta, yaa Rabbi, nurraan fudhatin. Umrii dhume asraa gabaabaa nama geette namarraa mulqitaa, yaa Rabbi, nurraan mulqin. Ifaajee teessan isinirraa jaaladhee jira, yaa Rabbi, ati nuun jedhe. Qeebalamtanii deemaa addaan galaa, yaa Rabbi, nuun jedhe. Jaalatamtanii jirtan deemaa addaan galaa, yaa Rabbi, nuun jedhe. Oliin nu deemi, yaa Rabbi, oliin nu deemi. Waan dur gaafannee sirraa arganne galanni si haa gahu yaa Allaahu. Marcumaa si gaafanne irra nu keette yaa Allaahu. Keewwata warra nu caccabsu harkaa fuudhi nutti kenni siin jenne nu kennite yaa Allaahu. Qalama warra umrii nutti barreessuu malee nuu barreessuu hin beeyne harkaa fuudhi siin jenne irraa nuu fuute yaa Allaahu. Wal nu beeysisi sifaa yaa Rabbi ati nu godhi. Walitti nu urgeessi sifaa yaa Rabbi nu godhi. Hin gaggabde malee ammallee hin duune nu qeeqataa jirti yaa Allaahu. Boolla nu jalatti qotteet dirmaa nu jala keettee dhukkuba nuu dhuubde yaa Allaahu. Tokkocha kiyya ka boolla sanittillee jara kuffifte yaa Rabbi. Ka dirmaa sanillee jara itti nayxe yaa Allaahu. Ka summii sanillee jara obaafte yaa Rabbi tartiiba nutti godhi. Hajaan tee haa taatu. Hajaan tee haa taatu. Hajaan tee haa taatu. Baraaxaa kee mataa Rabbi walitti haa deebisu. Abboo hajaan tee haa taatu. Fiixaa tee diinaan haa tooyatu. Rizqiin lafanaan sii haa baatu. Rizqiin lafanaan sii haa baatu. Hafuurri kee haa urgaahu. Maqaan kee ol haa ka'u. Nama marroo duniyaa irratti si deeggaru Rabbi si haa daadayu. Rabbi sirraa haa daadayu. Nama kee ka marroo diinaa irratti marroo aakhiraa irratti si daadayu Rabbi sii haa godhu. Wadaan marti mirgaa wayyooma kee haa taatu. Ikhwaanii. Ikhwaanii. Rijaala barbaannaam. Rijaala. Qubadhaa. Rijaala barbaanna warra dalagaa. Galmi kunillee kira. Zilaalillee si eega. Zilaalillee si eega. Rijaala soyna yoo birriin taate anaaf shee Amiin Ibrollee itti seenna cooraan akkasii hin jiru mitiire. Taan hin beeynu inuun agarree ijaan waa ijoolleen eda nu garsiisaa jenneeni yoo isin beeytan malee. Birrii taanaan ciqileen itti duunna garbuu bichaa orraranne nyaachuu hin beeynu arjoomallee hin beeyna iznii Rabbiiti. Rijaala barbaanna amma arrijaal. Warra hujii, warra hujii, ka Rabbitu harkaa na qabaa beeku, ka horii fi horoomallee Rabbin na qadhaabee beeku, osoo ani ebalu hin jenne ay jira nama jedhu barbaanna, ee achi jirta Rabbi siin haa jedhu. Nama horii fi horooma Rabbin na kenne, nama heddu ifaaji wali qabi hin nyaatin Rabbi jedheeni nama beeku. Wali qabi. Xaari. Dhoqqee dhukkeen ifaaji. Biyyatti biyyaan alatti xaari. Namni nyaatu sihii miti Rabbi ka namaan jedhu Rabbi nama jechuu beeku. Niitii bareeda gaarii qaadhimi. Fuudhi nikaaha itti hidhu. Akka harka nama biraan buune. Fuudhii manaan gahi. Namni irraa horu sihii miti ka namaan jedhu Rabbi jechuu nama beeku. Mana ijaari. Xaaxaa isaa kullii dhandhami. Halkan guyyaa haafaa jirmatti bu'i. Namni keessa galu sihii miti ka namaan jedhu Rabbi jechuu nama beeku. Dhiira akkasii barbaanna. Nama osoo isaa fi duniyaan addaan hin galle fuula Rabbiitti dabarfatee duuka dhaqu. Ta ujoollee fi dubartiin isaa dhaaltuu fi ta ofii gartee fuula Rabbiititti itti fayyadamullee dabarfata nama beeku. Nama akkasii barbaanna ana namni jedhu eennu eessihi Rabbi siin haa jedhu. Dhiira keessaa immoo Dubartii keessaa namni dura dubbataa bichaa dhagaya. Yoo dubartiin isin dura dubbatte, ani dubartima tana Rabbi dhiira haa godhu jedhee du'aa'ii godha badii teessan isinitti himeera. Ol ka'i. Ol ka'i duudde koy duudde ol ka'i abbaa kiyya. Moosun gabaabaa akka kiyyaati amba keessaa qaraa hagatti masani. Allah. Ambar waan teettu si seha. Aybayaa kootta kootta isin lachuu. Dhufte kunoo alhamdulillahi baga dhiirti dura dhufte. Ofii waan arjummaa irratti tayuu heddan hin beeku dubartii irraa namni isinirra raruu hedu hin dhabamu. Subhaanallah. Rijaalli kootta warri hujii hujitti seenuu deemna waan taheef. Osoo bakka teettu sanii hin kaane ikhlaasa deeffadhu matatti. Al-ikhlaas. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون. ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Donnummaan hijaaba, yaa Rabbi nu dhagaye. Oromiyaa keessaa dhufnee hawaasa keenya gaggaarii keessa jirra. Oromoo gaggaarii arjooma beektu, yaa Rabbi nu taasise. Waan eeybiti akka jiruun duniyaan nu daawwataa jira. Reefu Makka irraa natti ergan suuraa. Asiin Kanaadaa irraa natti ergan, asiin Ameerika irraa narratti bu'a asitti. Adaa osoo waan eeybii dalaynellee eeybiin duniyaa wal geettee jedhe wallaahi. Yaa jamaa'a, oduun duniyaa keessa nu jirti. Waan muslimni Naayiroobii arra itti oole guutuma quba qabdi duniyaan. Wa insha Allah nasriin galla. Insha Allah mee mirga kee ol qabi. Mee takbiiraa na dhageessisa. Akkasitti haa dhagayu. Mee rimee shayxaana namaatii miti ka jinni illee haa bayu, takbiir. Ardiin ardii shahaadaa tokkochummaa Rabbii haa taatu, takbiir. Intalti hintala teenna takkitti ma argitee fi gurbaa keenna tokkochummaan arge shahaadaa malee fala haa dhabu, takbiir.